Ja'affaa, shurufkaan afaan nama soommanaa irraa baatu shittoo irra urgooyti Rabbi biratti lala. Namni kun hogguu beelaan oole afaan kun fooleetu irraa dhadhagayama. Foolee tanaatu miskii irra urgaawa. Maal jechuu kana jechuun? Maanaan kana jechuun maali? Guyyaa boru wanni beekamaniin warreen irra soommane afaan isaanii akka shitta urgaawu. Abalu ni soommanee guyyaa boru wanni beekaniin afaanii urgaawu. Guyyaa boru namu mallattoo qaba bara. Amma namni jaartii beera lama qabaatee takka irra jabeeyse cina jallateeti akkasi kaa'a. Wanni beekaniin. Namni immoo dhala nyaachaa ture garaatu irra guddata. Wasana nyaachaa tures dachii torbaniitu morma kaayamee akka callee deeman. Lalama dachii magaalaatis haa ta'u dachii baadiyyaa haa ta'u namni taakkuu takka achi dabre. Dachii tana torban bakka dabreen sun irraa isaan gakkutteet akka calleetti mormarraatti kaamtee guyyaa boruu deemaan. Wanni guddaa namni dheessuu qabu haa si miidhanii malee ati nama miidhin. Haa si deemanii malee ati namatti hin deemin. Guddaa namni Rabbi amanee wasana haa si nyaatanii nama tuqinati lala. Wasana nyaachuun hamaadha. Dachii irraa hedduu fagaachuun nu barbaachisa. Kanaaf namni kun cufti namni immaa odoo diinii deemuu gufate. Fakkiif ammati odoo masjida kanatti deemtuuti dhakaan si dha'ee gufatte. Madaan tee sun akkasuma dhufti guyyaa qiyaamaa akka shittoo urgooytee. Akka shittoo urgooyti madaan tee tun lala. Akkasitti warreen soommanuus mallattoon isaan beekamaniin afaan isaanii urgaa'u. Tuni fadiilaa soommanaati. Torbaffaa, maleekaan guyyaa guutuu araarama see kadhachaa oolte hanga soommana furtutti. Yaa Rabbi abaluu abaluutiif araarame. Yaa Rabbi abaluu abaluutiif araarame. Mee wanni kanaan numa jirti obboleen keenya lala. Maleeka jechuun orma dilii hin qabne. Orma du'aayin isaanii lafa hin buuneetu nuu kadhachaa oola. Tanaaf fadiilaa guddaa qaba. Torbaffaa, jannataa sii bareeffama. Qalama diban. Guyyaa cufa. Qalama dibuun jannata qalama sii diban sun mana kee atis mana qabda anis manaan qaba namuu mana qaba. Qalama sii dibuun maal namaa kenniti mallattoo achi seenuu keeti beeksifti. Eekaa mana tokko kaa namni seene qalama namani dibanii aruustichaa dhufa jedhanii akkamitti horfaawan. Nama soommanuu dhufe jedhaniiti qalama sii diban lala. Saglaffaa, dilii namarraa sattara. Kurnaffaa, ibiddarraa gaachana namaa ta'a. 11ffaa, fedhii irraa gaachana namaa ta'a. 12ffaa, karaa jannata deemunni lala. Akka jedhan nabiin keenya alayhi salaatu wassalaami ni tolfanna insha Allah rakkoon masjida keenyaa nurraa guutamte illee amma wal qixxaachaa jirti Rabbiin nutti bishaanuma kanaa fi makraafonni tola makraafonni akka keenyaa illee ni jiru bareedaa beeka laakiin gawaani fixaa sun jala jiranii ijoolleen teenya Rabbiin itti godhate tolchitan jazaakumullah. Kanaaf nama Rabbiin masjiduma kiyya haddamii jee fidee jira duulaa fa'a akkasii bira duulaa ishii deekaa duratti warra makiinaa ofuu fidee abbaa Hamzaa fa'a masjiduma kiyya haddamaa isin asiin toltanii jee as kaa'e waan ta'eef jala jiran jarinuu itti qophaa'an insha Allah amma dhiiratti qabna. Tanaaf Rabbi isaan isaa milkeessu. Isaanillee Rabbi warra masjida khaddamu Rabbi isaan haa bareechu. Sabiila ilal janna. Huwa sabiilu ilal janna soommanni. Nabiin keenya akka jedhan alayhi salaatu wassalaami gaaf tokko Abii Umaamaadhaan. Abii Umaamaa saabaa beekamaa mee waa takka tana fayyadduun qaceelchi nabiin jennaan nabiin alayka bisoom fa innahu laa idlala. Soommanatti jabaadhu soommanni hiriyyaan qabu jennin. Lala ibaadaa keessaa wanni fakkii hin qabne wanni fakkii hin qabne soommanaa beeka. Akkasuma deebii nama soommaneef magantaa seena soommanne. Asiyaamu wal Qur'aan yashfa'aani lil abdi yawma al-qiyaama. Soommanaa Qur'aanni maganta seenan guyyaa qiyaamaa bara namni guyyaa qiyaamaa nama magantaa seenu jabaa beeka. Lala. Nama Rabbiin ammaas jaalatu soommanaa Qur'aanni si magantaa seena bara beleessa kiyya lala. Akka jiru soommanni. Yaa Rabbi, namicha kana nyaataa dhugaatiin dhoorke, fedhii isaa warra saata fedhuun dhoorke, waan adda addaatiin dhoorke. Yaa Rabbi, magantaa tiyyataniin isaa dhaabbadhe tan naa qeebalee ija harkadhu jaan. Rabbiin harkadhu jaalala Quraaninoo hirriibaan dhoorke, anaa je'eeti halkan kana ta'aa bule, anaa je'ee dhaabbachaa bule, Quraanaan jiraachisee jeeti. Yaa Rabbi, magantaa tiyya naa qeebala gujoon harkadhu jaan Rabbiin lala. Akkasuma milkii mana lameeniiti. Soommanni har'aas nuu milkii, guyyaa birootillee nuu milkii waan ta'eef, kanaaf obboleen keenya nu jala yaa'u jirtan, nutis rabbumaa jecha kan isinii himnu, wallaahi hadiisa Quraanni hiree bareedduudha. Har'a Quraana haasa'uun keenya, hadiisa Rasuulaa haasa'uun keenya wama Rabbiin nuuf fedhee. Haasawa keenya Quraana hadiisa guyyaa fi halkanis Rabbi nu haa godhu. Warra Quraanni haa hadiisni shariika isaanii ta'e Rabbi nu haa godhu. Warra Quraana hadiisni yaada isaanii ta'e Rabbi nu haa godhu. Warreen halaalaa dhuftanii ilmii tana caqastan jettanilleen, wallaahi Quraanuma hadiisa kan nuti isin himne Rabbii manatti isinii haa galchu. Ilmaan keessanillee isinii haa barsiisu. Isinillee warra Quraana hadiisa irraa qooda fudhatu Rabbi isin haa godhu. Kanaaf jajjabaadhaa. Soommanni kun eeggachuu fadhaa eeggadhaa. Tiifachuu fadhaa tiifadhaa. Guuttachuu fadhaa guuttadhaa. Kanaaf bishaanillee nasheerifaan wagguu maqaa kaafne nama hedduutu bishaan fiddanii, Rabbi bishaan jannataa irraa warra dhugu Rabbi isin haa godhu. Nagada jabaadhaa. Nagada jabaadha, ammallee kabiraa kaaftanillee jajjabaadhaa. Rabbi isinii haa gargaaru. Rabbi isinii haa laaffisu. Mana Rabbii jiraachisuun kunoo bishaanuma faa fiduu, haxaa'uu, salaataan, zikriin, akkanuma. Tanumaan mana Rabbii jiraachisuudha. Warra iimaan harkate Rabbi isin haa godhu. Inshallah gaa sheekha keenyaafin xiqqisha. Bishaan kanattis Rabbi nu haa ta'u. Bishaan kun 180 darbama jedhan, 170 irra kurnan kana dadhabee jennu utaaluu. Ol butaa mee, kurnan kana irraa haa hirannu mee, ol butaa. 180 sun biraa'u 190 illee haa ga'u. 200 ga'ee Rabbi nu haa darbamu. Rabbi ni fatanii beekaa eda kadhattan jennee hin dhaabbannu. Nuufis ibaadaadha, Rabbi nu haa fidu. Rabbi nu haa fidu. Ifaallee nu haa sabachiisu. Haalina jireenyaa Rabbi nurraa gadaa deebisu. Biyya teenya biyya nagayaa nu haa godhu. Soomana nagayaa nu haa godhu. Soomana milkii Rabbi nu haa godhu. Soomana riskii Rabbi nu haa godhu. Soomana gartee gaa akkuma amma gaa nu wal jaalachiisee mana Rabbi kanatti guutanii teessan lala. Namuu tanaaf warreen soomana keessa miskiinummaa qabdu waa ol fursiifnu, inshallah gama sheekaatiin nu deebisa. Takkaa lama gaashaa sawa shaakaa caqasneet. Obboleessa keenya tokko Haji Khadiir Diree Dhawaarraa timira isha 10, karton 10 nu ergee, wallahi nu hojii jira. Nama gaarii tokko Rabbiin hamtuu irraa isaa tiisu, gaarii irraa qooda isaa haa kennu. Nama hedduun nu hojii jirtanii, Rabbi riskii illee isaaf barakaa keessaa haa kaa'u. Milkii takkaa nama milkaan illee Rabbi isaa milkeessu. Sawaaba warra soommanaa hunda Rabbi isaa harkachiisu.